tokkoon gaafa illee gaaf tokkoo man jenne dhufeeraan du'e innaa baakkaa maal jettu bu'e immoo xiyyitii turkuta seyyamuun nutti dhagaa. Gaaf tokko tun gaafatiin guyyaa lama tun gaafatiin egaa kennaa waaqayyooti waa akkatti du'an hin beekan. Kanaaf bo'ichaaf kanaan bar'een gaddaa yoo ibsii namni kun bo'ee seenaasaa kaa'e dadhabe amma immoo hamma kana seenaasaa gootanii amma jiriin naannoo kana kaa'uu keessan yookiis immoo kana yaadachuu keessan sinaa eebbisu. Seenaa isa kaan kaa'ameera waan kaa'ee itti dabalus baay'ee ijaan qabaanneef seenaa isaa dubbatame dhumuu kanaa ammoo nabsiisaa maaruu siniis immoo ulfina sinaa laatu kana yaadattanii hamma kana gochaa qeesaa bareechuu kee qeesaa bareechuu nabsiisaa ammoo amaaru gootaa.